Bismillah wassalaatu wassalaamu alaa rasuulillaahi sallallahu alayhi wasallam. Assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatu. Arraan tanaas dhaamsuma gabaabaadhaan walitti deebinee jira. Dhaamsi sunis qaala nabiyyi alayhi salaatu wassalaam wallazii nafsii biyadi laa tadkhulul jannata hattaa tu'minuu walaa tu'minuu hattaa tahaabbuu alaa adullukum alaa shay'in idhaa fa'altumuuhum tahaababtum afshu salaama baynakum. Ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wasallam akkam nu jedha. Isa lubbuu tiyya isaa harkaa jirtuun kakadhe jannata hin seentanii hanqa wal amantanitti, amantanis hanqa wal jaalattanitti. Isiniif immoo waan yoo daleedan akka wal jaalatan salaamtaa heddummeessaa. Kanaafuu obboleeyyan Islaamaa salaamtaa heddummeessinuu isin jaa. Yeroo ammaan tana keessatti irra hedduun keenya salaamtaa heddummeessittuu hin jirru, salaamtaa heddummeessinuun isin jaa. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.